Furdaanni qoricha furdinaa warri barbaadan lakkoofsa 1 barreessaa። Qorichi furdina የሆፍርነት መድኃኒት መጥተዋል። እዚህ ሆኜ የሚሸጠው መድኃኒት ማለት ነው። እንዲህ አበርቱኝ እንጂ ጌታ ምንድን ነው ዝም ያላችሁት? እንዲህ ገባ እየሸጥኩ እኮ ነው። የምትወዱኝ ሰዎች አይታችኋል። ፍንጫ ተናጤ በር suuqii kee maaltu jira? Suuqii ሱቀታ በዱ ሀቢብቲ እግዚአብሔር የገለገለኝ መድኃኒዓለም ድንግሌን የገለገለኝ ደግሞ ለሱቅ ታስባለች እንዴ? ኧረ ወደዛ እባክሽ። ሸጥቼ ሸጥቼ እናቴ አሁን ጥብስ አማረኝ ያመጣልኛል ባሌ፣ ጠላ አማረኝ ያመጣልኛል ባሌ፣ ስጋ አማረኝ ያመጣልኛል። ወላሂ ሁሉም ነገሬ አንዴ ወጣልኛ፣ ጌታን ወጥቶልኛል። በፊት duraani jaarsa namaa jala qurubaa ombaa jala qurub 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 na godhee kiyyanatti jeesse edaa iyyoo jaarsi kiyyaa hin danda'a. Iiteen na bulche jirti. Iiteen na bulche jirti. እግዚአብሔር ይመስገን። የኢትዮጵያ አምላክ አብዳሪ ኢትዮጵያ ገለልስ ያገው የኔ ፍቅር ሆኖልኛል። ደስ ብሎኛል። ደስ ብሎኝ አሁን እየኖርኩ ነው። አሁን የተነሳሁት ከእንቅልፍ ህቅፍ አርግቼ ልክ እንደ ህልሜ ማለት ነው። አልጋዬ ስር ገብቼ ቆንጆ ቤት ሰርቼ ነበረ። አሁን እዛ ትቼ ይኸው እዛ ቤተሰቡ ጋር ነው ያለሁት፣ የእሱ ቤተሰብ ጋር ፑሽ ነጎዳሜ። አሁን ከዛ ከተመለስኩት ቤቴ ገባለ ጽድት ብዬ ተመልሼ maybe አልመጣም ወይም አልመጣም እንዴ አልመጣም። ምን ፈልገህ ነው የሚመጣው? ምናልባት ከባሌ ጋራ ካልመጣሁት አልመጣም። የባሌ ቪዛ ካልመጣ አልመጣም። ምን ልስራ ነው ዱባይ የሚመጣው? እኔ አልመጣም። እኔ ጭሽ አልመጣም። አይተሻል? አልመጣም። በቃ እዛው ቅርቅር እዚሁ ቅርቅር ብዬ እዚሁ እያፋጫው እየሳምኩ ትኖራለሁ። እንዴ ምን አገባኝ? የሚቀልበኝ እሱ ነው። አይተሻል? እንፉ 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 dhugaa rabbi warri suuqii bitachuu barbaadan qoricha furdinaa bitachuu barbaadan የወፍርነት መድኃኒት መጥቷል። ወደ 20 ነው ወደዚህ ነው የመጣው። የምትፈልጉት በቲክቶክ ስር ስልክ ቁጥሬ አለ መጨረሻ 19 47 አትደውሉልኝ፣ የለኝም። እንቀቡ ይሰቹ ደላ warri qoricha furdinaa barbaadan furdachuu warri barbaadan faaxooche mana madaami ijoo shiixii bitaa erga gara biyyaa dhugaa ኢየሱስ ላላ አጌፈዳም ቁም ነገርን ሀሳ ቁም ነገር ላውራ አንዴ ጌታ ቁም ነገር ላውራ። ቆይ አንዴ የወላችሁ ክርስቶስን ባሌ ልቡ ጋሜ ሲያላለን ይኮቱ በቃ ቦጭ ኮፕሊን ጎዳ ጋር ኡፉ ላልተኒ ይርሰ ቆይ ንፉ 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 abbaa warraa koo maal gochuuf dhufa ganaa isin bira narraa fudhachuuf hin dhufu hin fidu hin fidu habibti inni luka meeqaa jira maal kana qamaa idaan qabdaa qabeenya nuufuu hin ta'a ni shiggiraalle jedha ifa dhufe birriitti baankiidhaa hin baafne akkanum saata nyaachaa jira galata waaqayyo hin fidu nyaachuuf qophooffatte iyyoo mataa kiyyaa manatti yaamsisee naa dhoossa dhugaa rabbii manatti kibiriidha ni qabu dubrummaan gaafa galte kibirii qabda dhugaa kiristoos dhugaa rabbii dubrummaan galuu baannaan kibirii wayituu hin qabdu. Qo'a gaasinitti harima mucayyoon tun dhugaa dubbatte giiftiiti dubrummaan gaafa galtanii kibirii qabdanuu fincaan kodhu guutaa warri mana kanaa madadeenu warri mana warri maatiin isaa madadeenu madadeen isaanii dhugaa rabbii isaa mana jiraachuu batanii dubrummaa koo isinitti agarsiisa hin jirti bara. Fachaa gaasinitti harima salphadhe waraabinaa oole dhugaa rabbiitis cittoo wal isin waraabdanii. Qo'a gaasinitti harima shiitiin maatiidhaa gisee waan ta'e erguu barbaaddan jechuudha kaargoo gisee gootan. Kaargoo gisee gootan wanti isin maatii argitan deemcaachi wanti isin maatii argitan kaargoo gisee gootan dhageeffadha wanti isin maatii argitan caammaa sinipperii tish yooman balleessati ani caammaa sinipperii jechuudha shiitii shiitiin takkittiin birrii 500 700 600 takkittiin tun jechuudha takkittiin tun 700 takkittiin tun 700 caammaan silipperiin duraanii tun eessa jirti? Qoy na fida gulala. Isiin birrii meeqa beektu? Birrii 300 400 dhugaa rabbii deemiti beekee tisaa rabbii 400 700 fa'a shiitiin babbareen asirraa kiftatiin qabne sun 700 450 500 waaqa original jechuudha. Shiixiin nu Dubaayitti gurguru sun. Shiitii ergaa fi shiitii ergaa Dubaayitti gisee ergitan, gara Dubaay gisee gara biyyaa ergitan, shiitii, caammaa, zayitii abbaa leetira 3 birrii 1000. 1000. Qurux goota zayitii birrii 1000 leetirri 3. Leetirri 3 birrii 1000. Xaab. Ergaa maatii keessanii. Ee. Dhugaa rabbi. Keessattuu caammanii fi shiitiin damma natsaa. Damma. Gurdiin duraan nu birrii 15 bitan sun birrii 500. Gooftaa Yesuus nu baasi ati. Uffanni shawaa takkittiin birrii 10,000 moo akkas jedhu. Maali biyya nu maal keessa jirraa naguma garuu si. Maali gaa. Dhugaa rabbi. Baxxaam baxxaam itti nama garrama gabaan. Kafana shiitii kana bitaati ergaa 500 shiitii ergaa, shiitii bitaa ergaa, shiitii shifoonii 5000, 4000, 2000. Kan kunoo 300n gurgura suni, kan kunoo nu 150n gurgurru sun asitti birrii 2000. Kan achitti birrii 200n gurgurru sun asitti 5000, 6000 naxalaa isaa wajjiniin. Bija hamadha intala aayaa bija hamadha. Gara wayinee wayinee kalaaf. Kalaas waaqa Itoophiyaan daadha. Garuu Oromiyaan bareeddeerti. Dhugaa dubbachuudhaaf bakkeen hunduu alaabaa Oromoo bichaadha. Dhugaa rabbi. Baxaam itti bareeda. Baxaam itti bareeda. Inni irreegin gaa'ii irreegi abbaa siin jeen jiru haadha baloo. Bala ooftu. Shifooniin dhibbaa hin jiru na bira yoo shifooniin 100 hin jira, naxalaan qabu, bunni hin jira. Geetaan ordan irraan godhatanii nan jaalattaniitiin irraa qayaramtanii, abbaan koo badee, abbaan koo badee, heerumee nan nagattanii Oromoo, heerumee nan nagattanii Oromoo. Oromoo ani ulfaa ulfaa ilaali lakkiin himu hamma guddatutti ati hin deebituu mooyi nan deebi'a siifan walisoo nan deebi'a dhugaa rabbii, maybe alaabaa Itoophiyaa kan biyyaa san abbaa gadaa san, kan abbaa osoo hin taane kan abbaa gadaa sun iddoo hundatti babbareechanii, katamaa keessatti, iddoo waraanaa keessatti, bakka hundatti babbareechanii mirxi mirxi godhanii tolchan. Bakkeen hunduu alaabaa Oromooti. Wanti dassi jiru keessaa tokko. በቃ ይሄ ነው ዋናው። Thank you የኔ ውድ። ይሄ ነው በቃ ከነ bareeddee iften tanum taanakitti ኑሮ ውድነትን ይኸው ሚሚን ጠይቋት። ኑሮ ውድነትን ገሩ በጣም አሪፍ ነው። Thank you የኔ ፍቅር፣ I love you። ከዛ እንደዛ ነው። Qoricha furdinaa warri barbaadan na dubbisaa. Dubaay tijii koo eessafaa tijii koo maqiga maqi botee yalamxeenaa qooqa mojo adaamaa Oromiyaa bichaadha bakkeen hunduu. Falmatte qeerroo yaate tijii eessa jirtaa? Biyya kooti gaa, biyyaalota kootii lubbu Itoophiyaa ilaaltuu Itoophiyaa magariisa magra. Rifeensa koo gooftaa koo waanuma argee itti dibaa, itti dibaa, itti dibaa, itti dibaa, itti dibaa. Fincaan qotiyoo tana dhadhee amma samuuna kana. Fincaan qotiyoo. Thank you የኔ ፍቅር agartanii push na godhaa mee. Jimma deemii. Jimma silaa nan deema jeetanii geetaan micoorsi koo bakka hunda na eeyyamuu dide. Ani du'u isaa harka bu'in maafan biyya deemuu dide dhugaa rabbi. Odoo isatti harkan kennatee oduun biyya deeme silaa bareeda ture. Amma efan isatti harka kennadhe na dide. TikTok irra qalqal jechuus na ooye. TikTok irra qalqal jechuus na ooye. Morma koof jala kaayee ciisa giiftii ta'u. Morma koof jala kaayee ciisa giiftii ta'u. Mojo bichaadha lubbu. Bakkeen hunduu das jedha. Wanti inni tole kana bichaa. Talamaqii baatus zuwaay baatuu dugudaa beektaa. Sila baafanii maa oofanii qoluma tana dha'aniif moo'ee. Eeyyeen boonii. Biyya nagisee meeqan itti amboo se'ee ati tuluu. Sila qoricha gurguraa jalqabdee. Eeyyeen, qorichi furdinaa hin jira. Warroonni barbaadan TikTokii koo jalaa fudhadhaatii na dubbisaa qoricha furdinaa. Ufeera ishee warri duraan narraa bitattanii beektan. I love you so much lubbu, thank you so much. Shiitii warri barbaadanis, shifoonii warri barbaadanis narraa bitaa. የኔ ፍቅር መጥተዋል። Live irra hin jira bara. Makkatu deemtare በኢየሱስም nan cufa. Nan cufa. Iji yoom maal amas itti deebine. Jaarsa akkanaa waan isinii haa kennu. Orga. Hin fidu, hin fidu, hin fidu, hin fidu. Fidi siin jabar lubbuu. Eh? Yaa fidi maaloo sitti. Ha? Ijoolleen deeminaa bichaa jirti. Eh? Itti ni yaadne ganaa nama. Namni akkatti na yaade gartee nama 500. Sittaa tola. Ha? Sittaa tola. Sitti illee haa tolu. Qira duuba deemati. Haa dhufu. Maaltu buna oduu asitti naaf fide natti tola. Mucaan keetti moo gogi. Yooman deemi jira. Maraattuudhaa buloo akkasii godha lisee. Aqi naaf fidaayu. Na galaafattee deeman. Na eegame. Na eega. Na eega abbaan koo bade qaakitti kun waan qurquru joosan isa jibbe bar. Si fakkaatti dhugaa Yesuus anaa miti gaa obboleettii mucaatutu deebi ba Yesuus. Sila abbeerreen nama tokko miti eessaanatti fiddanii jira dubbu. Mee qorichofte kiyyaa. Maa gurraachofte haa? Araadu fintarii ofirraa fuudhe gojee fakkaadha. Dhugaa rabbi. Warri birrii argachuu barbaadan na dubbisaa. Birrii argachuu warri barbaadan ijoolleen birrii argachuu barbaadan guys. Kire ba Yesuusin. Saree mana duubaa goote lixii. Maaltu taatama? Dhugaa rabbi fintarii ofirraa fuudhe kasala fakkaadha. Eeyyee lubbuu. Naraa nuuf fidu. Fidu irsa koo abadan. Boontuu too jirtaa boontuu wallaggaa qashtii koo. Jira lubbuu lubbuu lubbuu. Ara hin deebi'u. Maybe hin deebi'u. Mara nan deebi'a na sobee birrii na ergita. Warri birrii ergachuu barbaadan WhatsAppii kiyyaa na dubbisaa. Birrii ergachuu warri barbaadan qoricha viitaaminii furdinaa bitachuu warri barbaadan dhufeera. Share copy link godhaa na jajjabeessaa. Ijoo duraayitiin na laalaa jechuu kooti. Mataa koo gartanii fincaan qosii osoo na adhame. Birrii 600 kun. Birrii 600 rifeensi tun jechuudha. Birriin gaa akkuma gatii biyyaa sana isinii ergaa na dubbisaa WhatsAppidha. Argitanii mataa koo? 600. Gatii Itoophiyaatti jechuudha. Harki birrii 200, wiigiin birrii 400. Subhaanallah. Birrii 600n baadhee taa'aa jira amma. Sofirullah. Hagaree nany Itoophiyaa yenee wid. Sofirullah. Birrii 600n baadhee taa'a. Dhibbaana dhaadhaa duraanii imaaraatiin. Mee na namni na beeka dhugaa rabbii waan namni na beeku see. Mee biyya rakkadhe poolisii madadeen na beeka. Teeji mataa achi waan deebi teeji teeji. Saraalee keessatti 700 gooftaa Yesuus saraan biyya teenya wayaa hidha. Teeji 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 anchi na shindee. Birrii koo naa deebisi naan jee tokko tokko immoo na qabe. Daataa guutee tas ilaalaa oole naa deebisi naan jee tokko tokko. Eeyyan lubbu sooretti. Maali gaarii maalan beekan. Alatti buna naa fidu bara. Wiigiin Dubaayitii fi wiigii biyya tanaa tokko miti jammar. Gurraachofte oduu fiintarii ofirraa kaasee qaqaa fakkaadha bal'axuu. Itoophiyaan akkatti si gurraachisiti. Oduma nyaattuu oduma dhugdu. Gubatteeti lubbu. Galata ishii. Aananii dhugna buna aannanii. በጣም አሪፍ ነው። አሪፍ ነው ጌታ። Maali fidanii maal? Anuu kan heerumee dubrummaa koo kenneef itti dhaannafne. Bakka bakkamuu qabani. Anuu kan ilma isaanii heerume nagaanan tira. Ani kan fammasiin Oromoo takkittiin Oromoo Dubaay keessatti guddatte. Anuu isaan heerume buna itti gana biddeena baattee natti fidan. Asirratti bakkarratti na baatanii iddoo kana keessa na deemuu qaban. Ana bar. Ana bar takkittii Dubaay guddifatte. Takkittii qimamoonni mana madaamii guddifatte. Handee akka barbaadetti na kunuunsuu qaban. Miti nan sobee. Xilaata meeqarraa qabee. Raama maa zaalaa taataati waan hundaaf. Daabboon anchi rakasa dhugaa rabbi. Daabboon akkam gisee qabaatte gatiin isii olaanumatti gurguramti. Yoo qabaachuu baatte gatiin isii akkuma gadaanatti guddata. Maal furdina ergaa jirta kee argite tijii koo. Ara maal furdisa? Oduu si waraabuu baattanii waan baay'ee isinitti hima. Isin sagalee waraabdanii. Isinii waraabdanii. Na bira jira, lakkee si bira jira. Bareeda lubbu maqi. Dhukkee irraa kaasatuma jirti gaa maqi. Ganama dhukkee irraa kaasu galgala lagumaan kaatee jetti. Bara haadha bahe beera kun buna lammaffaa dhugaa jira. Maal taatan waan naa dhugeettan gadi bahe. Filtarii kaasimee. Maafa filtarii kaasa maal ati naguma Itoophiyaa akkan jiru wallaalte kan filtarii kaasa. Jira lubbuyyee jira. Maqaan kee illee Tigistii jira garuu. Lubbuyyeeti. Itoophiyaan bareeda dhugaa rabbi. Shimbirroo matarraa nama iiti Itoophiyaatti. Sareen matarraa nama dutti. Harreen hin dutti. Dhugaa rabbi sagalee bineensota ni dhaggeeffadhaa. Dhageeffadhaa kunumtillee isin yaamu galaa. Gibu gibu geetaan gibu na tamallasu. Dhageessanii isin yaamtu. Galaa isiniin jechaa jirti bar. Galaadhaa. Galaa isiniin jechaa jirti simbirroon biyya teessanii isin yaamaa jirti galaa. Galaa shimbirroon illee isin yaamaa jirti. Gibu. Laal kuna. Gibu. Gibu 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 በአማርኛም በኦሮምኛም ግቡ። Galaa jaani mee. Galaa jaani. Yoo isinii dhagaan. Biyya abbaa keessanitti. Jira gaaddisee too. Nu laal galaa itti. Galaa. ግቡና ቤተሰብ አይታችሁ አንዳንዴ እንትን ግል አንዳንዴ እንትን አርግታችሁ ተመለሱ። ከዛ በቃ በጣም ምቹ ነው። አገራችሁ አይታችሁ ወዛ ጠንከር ብላችሁ ትሰራላችሁ። Inni hojjettan ከዛ ሁኔታ ኢትዮጵያ gaafa agartan ጠንከር jettanii hojjettan. Mucha godhadhu itti maal jetti? Maal dura na dhukkubaa gammachuu roobaa keessatti kun ilmoo cittoo amma siffayine maal na dhukkubaa? Siffayisiin abdaariin Dubaay fi Itoophiyaa wal geessee ilmoo cittoo minni. Maal kun falfalaa mataa buqqee kottu deebii barreessu amma mataa kan ta'e addaan lama si godha arrabaani. Ilmoo falaxaa. Kana taree gurraa keessatti.